dubartiin osoon heerumin waggaa 25 ol taate osoon heerumin yookaan ammootuu kara fuula rabbii deemte jazaan isiin rabbi biraa qabdu guddaadha. Ta waggaa 25 iyyuu geette osoon heerumin jazaan isiin rabbi biraa qabdu guddaadha. رسول صلوات ربي وسلامه عليه والمرأة تموت بجمع شهيد جدا. دبرتين أصون هيرومين كبجأ في أيدي أكست فول ربي جيت صدر كان إسي أموتو شهيد جدا. حديث كان دبرتين هيرومين قفتين هين علماء قدك أبنيك ستو كإسان هي كان دبرتي أصول في جراجر أصون دهين دوت يوكا سبب أموتو دهم ساتين دوت شهيد جدني قدك أبني سنرت هي كان تأصون هيرومين دوت تنرت اللي والرهيك تجرى كان يوديسي أصون هيرومين أبسته رب الرته الرقته يو أموتو كجت تاتي إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب نمني أبسيتي ننجد من دان إن ربي برا أرقة من داها قنا جدم أمس فورا هيرومني رزقي دا ربي قرآنك يستي دبتي وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم جل وان قرينا من أسو أرقته الدو جالته قروا ربي ونسني خيري سيهن قبو جتشا بيكي سر أتشكبي كما أتجالت تسن وان قرينا من كنا نقمت سجد جبا قروا ربي خيري سي قبا جدئتين أموتو فدي هيرمو أبون ميدا الداوان إسر في دون قبو يو عباداك أباتيت ننجت بر فول ربي إسيتي والقيتيت ننجت جنتك ستي هيرمتي إلما اللي أرقتشو دندت ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون جنتك ستي وني أتفيت وني أتبرباد دكمو هنجر وان تاتف أكسيرا علماء إسلاما خناف هيرمو أبون ميدان إني اتفيديك قلبين إسيج أبطوف هنجر مالي في جنانين لا مانع لما أعطى ولا معطي لما منع ولا مقدم لما أخر وان ربنا ما فده نمني سر فرأة نجر وان ربي أموتو نمر أوقت نمنا ما فده نجر وان ربي دوبت هم بس نمني سي درس نجر وان ربي درسيسي في ديت ننجر أموتو نمني سر دوبت دي بسو هنجر كناف دبرتين أصون هيرومين أمرين إسي أكنا تهيت ننجر تأكنات جدنيت نندبتشون غاريمت هيرومتي في اللي مراف أموتو جرون هنتات هيروماني بهون اللي نجر هيروماني إلمت أبون اللي نجر أكا جارتين نبي الله إبراهيم ساران وقامي كإلمان أرقن قاف نمتتي حرام إسيت دلقو داف إسيت دياتي ويتا إسيد الدبي هاجرا كالنفي هاجران سلاء أموتو إلما أرقدات ننهنجروتي نبي الله إبراهيم هاجرا فوق جنان هاجرا فوق إلما إرى أرقت نبي الله إبراهيم وقامي قبودة كساران إلما أرقت ربي ويتقريدوا بأن سيبود رزقي عجائبات. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هرّا دوغارا سوفنا دوغارا دبنا جتان قل الحق ولو كان مرًا هدوفتس دوغا دبت وجتان حديث نبي كناتي عليه الصلاة والسلام دوغانا دوفتو ده دوغا لكنسو ورا اسوفنا جتان دوغان ستينا داوين دوغا لكنسي دوغان سينقوكين ilmi namaa bakka lamatti madaalama. Tokko miskiinummaa isaarraa, hiyyummaa isaarraa, waa qabaachuu dhabuurraa, harki gabaabachuurraa, jireenya kana keessa jiraataa ture waggaa dheeraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gaafa biraa itti bassata kennaaf tola itti oola. Isaa kaleessaa fi waan qabne sanii fi isaa har'a argate walitti ilaaltee amalli isaa, adeemsi isaa, haasofni isaa, ilaalchi isaa, yaanni isaa, hubannoon isaa, wanni inni hojjetu, wanni inni argisiisu isa kaleetiin wal fakkaate taanaan namichi nama sirnaati, nama dhugaadhaaf jiraatu, nama dhugaadhaaf bulu, nama dhugaadhaan bulu jechuudha. Kanaan madaalama. Inni lammaffaan gaafa kaleessa jiraatu,
yookaan dureessa ta'ee qabeenya guddaa qabaatee jiruu ilma namaa jiraatee jiruu barbaachisaa jiraatee nama as dhufe yookaan nama taayitaa guddaarra ture sadarkaa guddaarra ture aangoo guddaarra ture as dhufe nama yookaan immoo beekamtii bareedaa qabu ka hawaasa keessatti jaallatamaa ta'ee as dhufe kaarra immoo sadiin kanaa dhabe taayitaas beekamtiis qabeenyas dhabe kana hundaa dhabe akhlaaqni inni argisiisu amalli inni argisiisu amala sirrii ta'e taanaan namni kun ammas nama dhugaaf jiraatu nama dhugaan jiraatu nama dhugaaf du'u jechuun achirratti ilaalama yeroo kana lamitti namni tokko madaalliin isaa sirrii ta'e gaafa hiyyummaa isaas gaafa durummaa isaas gaafa aangoorra jirus gaafa aangoo dhabees gaafa beekamtii qabus gaafa beekamtii hin qabnes dhugaadhaan jiraate taanaan nama jechuun nama namooma guute nama akkasiiti jechaadha. Ijoon dubbiidha. Yeroo garii dhugaan eessa jirti jennee hogguu barbaannu dhugaa bakka sadiitti arguu hin dandeenya bakka shanitti bakka afuritti namas yoo ta'e nama afuritti nama shan irratti arguu dandeenya yookaan kun yookaan dhugaa yookaan dhara wanni jedhamu waan lama wal bira jiru waan lama wal fakkaatu osoo hin ta'in waan garagaraa yoo madaalan kun sirrii miti jechuu danda'a. Yeroo garii dhugaan sadi dhugaan shan dhugaan kudha wal bira lachuu dhugaa ta'uu mala. Maaliif jennaan yaadni hundinuu yaada sirrii ta'ee ka irra caaluttu kanaa kan jennee keessaa fudhannu jira. Yeroo tokko jedhama abbaan warraatii fi haati warraa mari'atanii ani gabaa deema ati immoo manatti hafi tokkoffaa nyaata dalagi lammaffaa farda kana bishaan ganamaan obaasi sanboodaan gabaa dhaqee galaa jedhanii waliin mari'atee abbaan manaa biraa kuteedha haadha manaa. Haati manaa ciree abbaa manaa qopheessitee erga nyaate booda isa geggeessitee manatti ol deebitee osoo hojii biraan dalagin farda kana qabattee lagattiin qajeelte. Lagattiin qajeeltee farda bishaan akka dhugu goote. Fardi ganama waan nyaanne garaan isaa duwwaa jira qullaa jira. Laga geessite bishaan lagaa uumaa isaatti qabbanaa haadha diilallaa haadha. Fardi garaawaa waan qabneef bishaan kana dhuguuf hin dandeenye. Achooftee asooftee dadhabnaan manatti hin galte. Manatti hin galtee akkuma hojii isiitti seenteen farda kanaaf garbuu dhiyeessite. Fardi garbuu nyaata. Fardi gulufu fardi jabaan garbuu nyaachisan. Garbuu jala keette. Fardi garbuu isaa nyaataa oole. Nyaataa isaa ooleet haati manaa laaqana irbaata mana isii waa hunda qulqulleessaa ooltee abbaan manaa kun laga cehee gabaa dhaqa. Gabaadhaa wayitaas deebi'ee galu farda isaa ka laga keessa dhaabbatu ka lafti golgolaa itti dhufe. Farda ufiin argee hin qabatee manatti gale. Manatti galee waa tokko osoo hin dubbatin halazaa ulee fuudhee haadha manaarra dhaabe. Ajajaan isitti kenne hin hojjanne. Fardi kiyya lagatti bishaan keessatti isa arge. Waraabessi nyaatee akka tasaa ta'ee anirra dhufe malee qabeenya kiyya. Farda nyaachistee tokko. Horii an qabu takka lama jedhee ani horataa jiru balleessitee. Ajaja kiyya fudhachuu diddee anaaf si wajji jiraachuu hin dandeenyu jedhee irra dhaabe. Dallansuu qaba. Iyyansa itti gadhiiste. Iyyansa dhageennaan ollaan itti birmate. Ollaan hogguutti birmatu hayyuunis walumaan ka'ee hayyuun naannoo san jiru waliin dhaqa. Hayyichi kun ollaa asii iyyu. Haadha manaa achi iyyitu. Abbaa manaa asii dallansuun iyyu sadiinuu taa'ee dhaggeeffate. Erga taa'ee dhaggeeffate booda mee isin hunduu callisaa jedhe. Maal nu argitee calliste jennaan dhugaa argee callisaa jedhan. Garuu dhugaa liqimsuu dandeettu. Wayita dhugaa argitan uf qabuu dandeettu. Fedhii keessan qabuu dandeettu. Uf bira darbuu dandeettu. Dhugatti harka kennuu dandeettanii isin jedhan warri naannoo kana jirtan. Hawaasni kun sirrii hin dandeenye jedhan. Maarree eega dandeettanii hawaasa sadii arga jedhan.
tokkoffaa garaa farda kanaa laale garaan farda kanaa guutuu jira jedheen. Fardi kun garbuu nyaate jedheen. Midhaan biraan nyaanne osoo ansaraa nyaate osoo midhaan biraan nyaate garaan isaa akkanan ta'u jedheen. Lammaffaa fardi kun bishaan dhuge jedheen. Kanaafuu yoo farda kana laalu haati manaa keetii dhugaa qabdi jedheen. Tokko akkuma ati ajajjee deemteen haati manaa keetii lagattiin qajeelte. Fardi immoo ganamaan bishaan hin dhugu. Uumaa fardaati. Garaan quufa ta'u malee garaa duwwatti horiin bishaan hin dhugu. Haati manaa keetii farda kana lagaan geette. Fardi bishaan dhuguu fi didee hin deebi'e. Deebinaan garbuu jala keette. Garaan kun ka garbuu quufe. Sanbooda eega garbuu quufe dhuguu barbaada. Fardi akka nargutti moonaa cabsee deemeet ufiin laga dhaqee takka jedhe. Lammaffaa ati itti dhaamtee biraa deemte hojii filitte. Wayita galtu farda kee bishaan keessatti lagatti argite. Layni waraabessa qaba, leenca qaba. Fardi kee silaa si jalaa nyaatame atillee dhugaa qabda lagatti argite. Sadaffaa fardi illee dhugaa qaba jedhe. Ganamaa garaan qullaa. Galgala garbuu nyaatee quufe galbuun hin raffisu bishaanit gubbatti barbaada. Horiidhaan ageessaa jechuu hin dandeenye cabsee lixeere. Kanaaf haati manaa keetiillee ajaja kee nan qifne. Fardillee waan ufii barbaadu san godhuu nan qifne. Atillee bakka silaa barbaadduuf san hin arganne dhugaa sadiitti wal dhayee dhugaa sadii fudhadhaa araaramaa jedheen jira. Yeroo gargarii dhugaan 5 walitti bu'uu danda'a. Dhugaan 10 walitti bu'uu danda'a. Namni dhugaa 5 adda baasee dhugaa 10 adda baasee bakka dhugaan qulqulluu jirtu fudhatu hayyuu qofa beekaadha. Nama waa hubatu. Erga hubate booda immoo nama dhugaa fudhachiisuu danda'u. Nama ufiifis fudhatuu danda'u jechaadha. Dhugaarra dhaabbachuun diinirraayi, akhlaaqarraayi, namoomarraayi, guddinarraayi. Namni guddinni tolee jennaan bakka dhugaa geennaan hin dhaabata. Dhugattu isa dhaaba, haqattu isa dhaaba. Waan dhugaa ta'e argee jennaan hin dhaabbata. Wanni isa dhaabu namaa miti. Wanni isa dhaabu yaadaa miti. Wanni isa dhaabu dhugaadha. Ilmi namaa waan dubbatuu fi waan hojjetu irratti akkatti fuula duratti deemuun barbaachisaadha. Namoonni achi keessa jira. Hujiinuu haa ta'u. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا على الله ما لا تفعلون جل ربين يا إلمنما واني نجن ناسين وجيد واني نرقسيف أكست أفاني ناسوفتين إيسون كيسولمو ربي برتي يكا قداء جل ربين يا أيها الذين آمنوا وقولوا قولا سديدا ماليف وان كل كرا كل عسى كل رجاء هجتنا الرديمة مالف يصلح لكم أعمالكم هجي كيسان إسني تولشا هجي كيسان إسني باريتشا وانجتن الرتي هم نقبدو هاسا كيسان الرتي هم نقودتو ويتنا ملالتن كاللتشا نمالالو دنديتو إجل كيسان قوتني نمارقو دنديتن مهما كان ويغفر لكم ذنوبكم ربي موديلي تيسن يكا كيسن وان اسن شبو اسن دليدن اسني ديسا ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما مالي فين جفنون اتشرت ينداي ارجم ربيت عليه الصلاة والسلام وقال عن ارجما وما ينطق عن الحوى إن هو إلا وحي يوحى وفي الراناسان لبو في الرانكاسن حمله في فدي وفي دوكن ديمني وأجج ربي ملئ ربي مو سبحانه وتعالى هو الحق عدلي سمي في أرض توني الأبتين ميزان نئسي عدلي له وقال حكاني جارمتي وانتهي كناب غافر وقار قتل بكر وقاسن دابد
gaafa yakki sirratti murtaahe dhugaadhaan liqimsii fudhadhu. Isa sirreessuuf yakka biraa akka hin daballe. Isa sirreessuuf cubbuu biraa akka hin daballe. Isa sirreessuuf haasaa biraa akka duubaan hin finne. Eenyummaan namaa kan madaalamuun dhugaarra dhaabbachuu, dhugaa dubbachuu. Wanni hundi ni darba. Dubbiin ni darbiti, gochi ni darba, namni ni darba. Jireenyi kun guutuun hin deema jecha, hin godaana jecha. Wanni hin godaanne maaliin? Dhugaatti hin godaanne. Godaanuun sunuu dhugaa ta'uu hubachuun barbaachisaadha. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala arraba keenya dhugarraa dhaabu namummaa, namooma, eenyummaa, aqlii guutuu hubannoon qabaachuun kan hubatamu yoo dhugaa fi dhugaaf gatii kafalte qofa. Dhugaanaa jiran, dhugaafaa jiran ergaan har'aa dhugaan sin quuqin, dhugaan sin dhukkubsin liqimsi. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.